अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कम jirtan kabajamtoodaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisa oromoaf alhamdulillah yani naga kooti nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa baktirtan maras nagahu egaa daawwattoota kiyyaa viidiyoo irraa kana keessatti wanni isin barsiisu yoo namni biroodhaa namni tokko bilbila keessan isin jalaa xallafee yookiin haaka isin jalaa godhee isin hordofutti raate haala beekuu dandeessanii fi akkasuma haala itti of eeguu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyyaa namni tokko haalli bilbila keessan xallafee itti isin hordofuu danda'u jechuudha. يمكن لوكيشن بالبلا كيسانيت تلفا يمكن أمو كاميرا بالبلا كيسانيتي تلفا إسن هردفو دندا يجودا كسم أمو مكربونا بالبلا كيسانيتين إسن جالا تلفا سجلة كيسان دعه أكاسيتي نمني إسن هردفو ندندا هم يجودا كنافو فيديو راكنا كيساتي حالا نمني برودا بالبلا كيسان تلفا إسن هردفو تراتو بيكو دندا يسانيفي أكاسما بود في اللي حالا بالبلا كيسان يوت تلفا ملة akka bilbilli keessan xalafamee namni biroodhaa isin hordofutti raate biyyatanii haala itti of eeguu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattootaan kiyya warroonni YouTube chaanaala keenya faarootaa tan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification san kilikii itti godhaadhaa achi booda ol kayyattu kayyadhaadha. Barumsaan gaaraadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadhaa viidiyoo baay'eetu jira waan isin dhibee irraa baradhaadhaa waan gaafii isinitti immoo komentii jalatti nu barreessadha. Maatiiwwan chaanaala keenyaadhaa immoo viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafaatamu laayik sheer gochuudhaan jajjabeessuun dagatinaadha. Egaa gamanuma hanga barumsaa hin dabarsaa hanga xumura viidiyoo kiyyaatti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa namni biroodhaa bilbila keessan xalafee isin hordofuu jiraatu haalli beekuu dandeessanii fi akkasuma booddeefillee yoo akka tasaa namni bilbila keessan isin jalaa xalafee isin hordofutti raate haalli beekuu dandeessan appilikeeshinii isin barbaachisa jechuudha. Appilikeeshinii amma asirratti argaa jirtan kana jechuudha. Appilikeeshinii kanaas pilaastoorii keessaa kan argattanii pilaastoorii keessatti inni galtanii bakka sarchii kanarratti jechuudha piraayivesii daashboord jettanii barreessanii inni kanoo kana jechuudha buufadhee waan qabuufu isin ni buufattanii jechuudha. Yeroo buufattan directly open irratti kilik gootanii achi booda haala kanaan isinii fida yeroo haala kanaan isinii fide danii kilik gootu achi booda haala kanaan allow access ka johan kilik ni gootu ammallee allow ni kilik ni gootu ammallee open setting ka johan kilik ni gootu ammallee haala kanaan asitti isin fida as jalatti jechuudha install server ka johan kilik ni gootu achi booda asirratti argattan jechuudha kana offer jira on irratti deebitu jechuudha. Haala kanaan on irratti raasa nogaa bantan haala kanaan okay click gootu amma kenoo oni goona eeyyama kennee jira jechuudha. Of duubani deebina. Okay achi booda haala kanaan isinii fida jechuudha isinii gala. Egaa daawwattootaan kiyyaa akkumaan silattee isiniif hime jechuudha. Namni tokko isin hordofuu danda'u lookeeshina yookiin kaameraadhaan yookiin ammoo makrofoonaan jechuudha isinii gala. Kanneen kana fakkaataniin jechuudha kan namni yeroo baay'eedhaaf nama ittiin nama hordofuu jechuudha isinii gala yookiin nama ittiin hordofuu danda'u jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa amma bilbilli keenya xalafamee jiraatu hin xalafamne ta'uu haala kamiin beekuu dandeenyu jettanii yoo na gaafatan jechuudha. Yoo bilbilli keessan xalafamee namni isin hordofutti raate asolitti jechuudha shahanaa gaditti wanniin fakkiin rungaatee takka isinii baate jechuudha yoo namni isin hordofutti raate jechuudha isinii gala. Fakkiin wanni sagalee gadi qaban yookiin sagalee itti argan fakkaattee asirratti kan wanni tun isiniif baate jechuudha. Tayyib haalli nu tahuu nama biraa tahuu itti biyyannu haala kamii jettanii yoo na gaafattan ammallee akkuma isiniin jedhe asirratti namni lookeeshinaa fi kaameraatii makarafoonaan jechuudha kan isin hordofuu danda'u. Yoo isin makarafoona hin fayyadamin jawwaala keessan irratti makarafoona hin dhahin wanti tun isiniif hin dhuftu jechuudha. Yoo ishiin isinii dhufte bakka makarafoonaa kana kilik gootanii haala kanaan ilaaluu dandeessu jechuudha. Ani amma kana reekardii waan godhu turuuf kunoo makarafoona fayyadamuutti kan jira jechuudha isinii galee. Kanaaf naa baaftee jechuudha asirratti isinii galuu jiraami. Walumaa galatti jechuudha yoo wanniin kun fakkii sagalee fakkaatu tokko fakkaattuun jechuudha kan wanni fakkii sagalee namaaf waa ittiin argan fakkaattee kan uummata irratti shaanaa gaditti mul'attuun jechuudha. Kan fakkaattee osuma isin jawwaala keessan fayyadamutti raatanii yookiin osoo feesbuuka laaltanii yookiin osoo isin waan garaagaraa laaltanii wanniin tuni shahanaa biraan yoo gadi dhufte jechuudha yoo isiniif baate namni isin hordofutti jechuudha isin gala.
Kanaafuu appilikeeshinii kanarra galtanii waan namni itti isin hordofu turu san beekuu dandeessu jechuudha isinii galee. Lookeeshinaan ta'uu, kaameraan ta'uu, mikrofoonaan ta'uu. Achi booda waan namni ittiin isin hordofu turu san aannestool ofirraa gootanii ofirraa balleessitan jechuudha isinii galee. Yoo ishiin dingat osoo isin bilbila fayyadamtanii akkanumatti kunoo fakkii shaanaatii gaditti fakkii sagalee fakkaatuun isiniif baate jechuudha isinii galee. Haala kanaan yoo namni isin hordofu jiraate beekuu dandeessan, yoo namni isin xalafee jiraate jechuudha isinii galee. Ishiin yoo namni bilbila keessan isin hordofeet awwaaliidha isiniif dhufti jechuudha, dingatuma isiniif dhufti jechuudha. Haala kanaan bilbilli keessan xalafamee jiraatu hin xalafamne tahuu beekuu dandeessanii akkasuma haala kanaan of eeguu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattootaan kiyyaa isinii galee jeetan abdii qabaa barnoonni keenya kanarraa asirratti raawwataa barumsa birootti nagolti deebinutti viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu laayik sheer gootanii nama biraan ga'uun dagdinaadha waan hordoftaniif galatooma.